Artistoonni Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti adamfamanii ajjeefamuun isaanii yaaddoo hamaa ta'aa dhufeetu jira. Yaadannoodhuma yeroo dhiyoodhaanas artistii Hacaaluu Hundeessaa bifa nama rifaasisuun rasaasaan rukutamee magaalaa Finfinnee keessatti ajjeefame. Akkasumas immoo artistii Eebbisaa Addunyaa yaadannoodhuma baroota dhiyoodhaas ajjeefamee bifa suukanneessaan lafarraa harkifame. Yoosef Gammachuus magaalaa Finfinnee nurraa nyaatte. Daadhii Galaanis ni dhabne. Amma immoo weellisaa Oromoo Girmaa Kaasaa rasaasaan magaalaa Finfinnee keessatti ajjeefamuu isaatu dhaga'ame. Haalli kun akkasiin itti fufnaan artistoonni Oromoo amma Finfinnee keessa jiraatanuu wabii maal qabuun yaaddoo hamaadha. Ajjeechaan suukanneessaa artistoota Oromoo irratti xiyyeeffate kun maalii kan jedhu yaaddoo hamaadha. Sirnoota dhufaa darbaa keessatti artistoonni Oromoo uummata Oromoo dura aarsaa kaffalaa har'a ga'aniiru. Ammas aarsaadhumatti jiru. Dhimmi kun maaliif ta'e artistoota Oromoo irratti maaliif xiyyeeffatame kan jedhamu ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Artistii jechuun duree uummataati. Artistii jechuun sagalee uummataati. Artistii tokko dhabamsiisuun sagalee uummataa ukkaamsuudhaaf yaaluudha. Keessattuu artistoota Oromoo uummata isaaniif sagalee ta'anii fi sirboota warraaqsaa sirban irratti ajjeechaan akkasii kun kan xiyyeeffatedha. Baroota dhufaa darbaa keessatti artistoonni Oromoo wareegama gurguddaa kaffalanii uummata isaaniif sagalee ta'an hanga har'aatti wareegama kaffalaatii jiru. Egaa ajjeechonni halkan dahoo godhatee artistoota Oromoo irratti raawwatamu kun yeruma maraa qaama hin beekamneen ajjeefaman jedhamuudhaan ukkaanfamee bira darbama. Dhugaa isaanis dhiiga isaanis dacheen Finfinnee dhugdeetuma calliste. Haalli kun maaliif hin dhaabbanne? Haalli kun maaliif akkasiin itti fufe? Ola deemaan artistoonni Oromoo lafaa dhufeeyyii akkasumas buleeyyiin aarsaa hidhaa hanga ajjeechaa kaffaluun hanga yoomii itti fufaan yaaddoo koo fi yaaddoo uummata bal'aati. Egaa weellisaa Girmaa Kaasaa magaalaa Finfinnee naannoo Furii jedhamutti hoteela Hiriyaa keessatti rasaasa rukutamee akka ajjeefame odeessaaleen tokko tokko miidiyaa hawaasaa kanarra oliif gadi deemu. Haa ta'uti garuu Girmaa Kaasaa eenyutu ajjeese? Maaliif akka ajjeefame wanti ifatti adda bahe hin jiru. Haa ta'uti garuu artistoonni Oromoo haala hin beekamneen yeroo hedduu ajjeefamuun isaanii baratamaa dhufeetu jira. Kun immoo callifamee ilaallaan haala kanaa yoo itti fufe artistoota Oromoo hedduu jaalannu sagalee keenya jennee abdannu dhabuudhaaf deemnaa jechuudha. Kanaaf dhimma kana callisnee ilaaluun barbaachisaa miti. Artistoonni Oromoo sagalee uummata isaanii waan ta'eef gaafa rakkoon artistoota Oromoo irra ga'us uummanni Oromoo sagalee ta'uuf hin dirqamadha. Uummanni Oromoo artistii isaatiif ka'ee hin falmu. Dhugaa artistii isaa, dhugaa dhiiga artistii isaa hin gaafatu yoo ta'e gara fuulduraatti immoo dhugaan dhiiga ilmaan Oromoo martinuu haala kanaan dhokatee hafuun sirrii miti. Eebbisaa Addunyaa gocha suukanneessaan gaafa ajjeefamu callisnee ilaaluun gumaa isaa dhiisuun Yoosef Gammachuu akka dhabnuuf nu affeere. Yoosef Gammachuun fa'aa gaafa ajjeefaman callisuun Hacaaluu Hundeessaa fa'aa akka dhabnuuf nu affeere. Gumaan Daadhii Galaan fa'aa, gumaan Hacaaluu Hundeessaa fa'aa osoo hin bahin immoo hafuun kunoo Girmaa Kaasaa fa'aa akka dhabnuuf nu affeere. Kanaaf ilmaan Oromoo martinuu kaabaa kibbaa bahaa dhihaadhaa artistoota Oromoo Finfinnee keessatti yeroo yeroodhaan ajjeefaman kun gara fuulduraatti akka dhaabbatuu fi falatti gochuuf dhimmi rakkoo kana maal akka ta'e gadi fageenyaan qorachuun barbaachisaadha. Madda rakkoo kanaa beekanii artistoonni Oromoos of eeggannoo cimaa yoo godhan malee haalli kun itti fufnaan tokkuma tokkoon artistoota keenya qaqqaalii dhabuun keenya waan oolu miti. Biyya abbaan argisi ajjeesuu keessatti of eeggannoo gochuun baay'ee barbaachisaadha. Artistii tokko dhabuun nama tokko dhabuu miti. Sagalee uummata bal'aa dhabuudha. Artistiin waan hunda uummata Oromooti. Artistiin gadda gammachuu bohaartii uummata tokko seenaa duudhaa kan addunyaatti beeksisu akkasuma uummanni tokko aadaa fi duudhaan hawaasi as dinagdee dhaloota dhalootaatti akka darbu gochuudhaaf artistoonni Oromoo
shoora olaanaa qabu. Aartistii jechuun gumbii aadaa, gumbii seenaa akkasumas gumbii siyaasa eenyummaa Oromooti. Kanaaf immoo kana qusachuun barbaachisaadha. Aartistii Oromootti bu'uu jechuun ija Oromootti bu'uu jechuudha. Aartistii Oromoo fi qabsoon Oromoo siyaasa dinagdeen Oromoo baay'ee walitti hidhataadha. Sirni dhufaa darbaa uummatarra aartistii Oromootti xiyyeeffata. Kun egaa wantoota amma kaasne mara aartistoonni Oromoo waan baatanii deemanii fi sirni immoo waan kana ukkaamsuu barbaadu aartistii kana dhabamsiisa jechuudha. Girmaa Kaasaa weellisaa lafaa dhufaa sirboota mimmiidhagoo uummata kanaaf yeroo dhiyoonas gumaachaa jirudha. Gara fuulduraattis aartii Oromoo keessatti ashaaraa mataasaa kaa'uuf dargaggeessa haamilee qabuu fi aartistii jabaa yeroo dhiyoonas uummata Oromoo keessatti mul'achaa jirudha. Egaa haala suukanneessaadhaan magaalaa Finfinnee keessatti halkan abaaramtuun nurraa fudhatteetu jirti. Egaa ammallee dhugaan mucaa kanaa wanti ifa ta'e hin jiru. Namni martinuu waan isatti fakkaate haasaa, namoonni achitti argamanis kan isaan dubbatan hedduunsaa wal'aadha. Kaan qaamota nageenyaatiin wal dhabee ajjeefame kan jedhanis ni jiru. Akkasuma kaan immoo aartistiin kun yakkaan himatamee mana hidhaa ture. Mana hidhaa keessaa yakka sana osoo hin xumuratin miliqee bahee poolisiidhaan barbaadamaa ture kan jedhanis ni jiru. Qaamoliin nageenyaa to'achuudhaaf yeroo yaalanitti meeshaa of harkaa waan qabuuf shugguxiidhaan rasaasa itti dhukaasee kan jedhanis ni jiru. Egaa ofirraa ittisuudhaaf boodarra garuu miila isaa rukutamee ajjeefame jedhu. Garuu ammatti dhugaansaa kana haqni isaa kana kanaaf ajjeefamee sababni jiru kanadha jedhamee qaamni as bahee ibsu hin jiru. Garuu dhugaan jiru tokko aartistii Oromoo kun Finfinnee keessatti ajjeefamuu isaati. Namni ajjeese maaliif akka ajjeese amma ammaatti hin ibsamne. Qaamni mootummaa amma yoonaatti dhimma kanarratti deebii hin kennine. Garuu sooshaal miidiyaa irratti namoonni gadda isaanii ibsachaatii jiru. Girmaa Kaasaa keessattuu yeroo dhiyoonas wallee mata dureensaa Afrikaa Kuush jedhu uummata kana biraan ga'uunsaa ni yaadatama. Walleen sunis qulqullinaa fi bifa bareedaa seenaa uummata Oromoo kan calaqqisiisu waan ta'eef uummanni Oromoos harkaa fuudhee dhaggeeffachaa tureera. Egaa osoo oolee hin bubbuliin lubbuun dhiiraa biliqaa gaafa baatu hin beekanii kan jedhan suni dhugumadha. Lubbuun Girmaa Kaasaas tasuma baatee nu biraa dhabamteetu jirti. Egaa dhugaansa haa baatu. Uummanni Oromoos immoo aartistoota isaatiif kachuu qaba. Akkasuma immoo aartistoonni Oromoo ija diinaa keessa jirtan magaalaa Finfinnee fi gara biraa jiraattan of eeggannoo jabaa taasisan adaraa kiyya yeroo maraati. Nuti isin barbaannaa, isin qaroo keenya, isin sagalee keenya waan taataniif isin dhabuu hin barbaannu. Aartistoonni Oromoo xiyyeeffannoo diinaa kallattii garaagaraan isin irra jiru. Qaamni isin eegu yoo dhabame ofuma keessanii of eegdanii of tiksitanii uummata keessaniif yoo jiraattan baay'ee gaariidhaan jedham. Aartistoota Oromoo amma lubbuun jiran Waaqayyo lubbuu isaanii isaan haa eegu. Isaanis immoo of haa eeganii dhaamsa kiyyadha. Girmaa Kaasaa immoo dhugaansaa yoo bahe maaliif akka ajjeefame, eenyu akka ajjeefame yoo barre immoo kan qabannee walitti deebinu ta'a. Kun qubee miidiyaadha. Qubee miidiyaa oduu fi odeeffannoo waayitaawaa waan sin biraan ga'uu fi miidiyaa kana sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Namoonni hanga yoonaa yeroo keessan kennitanii nu waliin turtanii horaa bulaa deebanaa isiniin jenna.